Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Mirkanii. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkam nagaa fayyaadha? Alhamdulillah, nagaa fayyaadha mirkan keenya. Har'a eessaa baate, eessaas dhufte har'a? Laal. Ol taanaan na erge jechuma baattu haa? Isaan si ergamii? Lakkii. Mirkanii teenya an nama namni ergu namaan na ergaan. Lakkii, an inni nan ergine ifumaaf hin dhufe. Akkamitti dhufte ree? Maal dhageessee dhufte? Namni akkanuma keef irraa waa dhufa. Way mirkanii, maali tamiin mana si beeku sanii miti, taa'illee naan hin jettu, namni dhaabbatumatti gaafiin afaan nama goggoysa maali yoo Allah. Dhiifama, dhiifama, dhiifama mirkan keenya, dhiifama mirkan keenya, taa'i, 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 teenya haasofnaa, taa'i, waan dhuyduun sii fidaa, taa'i. Lakkii, an amma waan hin dhuguu fi waan hin nyaadhullee takka hin barbaaduuti, xiqquma haasofneetiin deemaatiti, taa'i mee ni haasofnaa. Taa'i dura. Haya, kottu taa'i haa teenyu. Haya mirkan, odeessi, dalagaan akkam? Aboo, dalagaan sumaaf taate immoo ta torbaanii gabbuutu tun akkamii dalagaan siif taatemii? Ee, alhamdulillah mirkanii teenya, naaf taate. Ati duraanuu sin dhibduu bar. Ay, ati yoo akkamii, maali dalagaarraa buute? Maali torbaan dhufes yeroon dhufu manan jirtu, saahibtitti isi takka bira deemtee naan jee ol taanaan. Torban kanas yeroon dhufu saahibtitti isaa isii bira deemtee naan je'ee, dubbiin tun naaf galuu diddee, akumatti manninis mana dhalaan jirtu waan fakkaatu yeroon ilaalu. Sanumaaniin bar kaamee mana saahibtitti isii kam deemte jennaan akkan akkana jee hogganaa himuun akkasitti kaamee numaan laala bar, sumaan yaadee sumaan laala jeetiin kaa ka'eef irraa dhufeeti. Akkamimee, nagaa fayyaadha? Maaliif ay, maali torbaan guutuu maaliif as jirte yoo maali akka waa walii aartanii na fakkaata? Maali ol taanaadha walii aartammoo, torbaan guutuu maaliif as teessa gaa, asumaa fi asumatti kaa egaa namni akkanumatti kaa usee jaarsa ifirraa mana ifirraa waa asin taa'u mana geelee isiidhaati. Maali yoo rakkoon maaltu jira yoo inninis bar waa takka waa naan hin jenne, maali mee kaa mee sumaan hubadhaa hojeetiin dhufe, kaa inni silaafuu kaa naa himuu dide. Yaa mirkan keenya, karaa maadha, karaa fagoo maanaan nuyta. Ol taanumaatutu akkana naan jee na ergee yoo jette irra wayyu, maal rakkoo qaba? Narraa dhiisa kaa karaa naannawa deemu. Ohoo. Mirkanii, waan an si gaafadhe naa deebisi kaa, ofirraa dhiisi karaa naannawa, karaa naannawa, an nama karaa naannawa deemu yoo inni na erge san bar siin jee, nama namni erguu hin siin jee, yoo inni fakkeenyaaf kana ergu tahellee waan maal rakkoo qaba isaan na ergee hin jees, kanaafuu kaa yoo inni na erge sumaan na ergeen siin jaa, an amma kaa sumaan dhabee dhufeen siin jee bar, ati kaa mana hin jirtuu mi torbaan guutuu? Lakkii, homaa rakkoon takka illee hin jirtu. Xiqqoo asumaan saabtittii xiyya tana bira turuu fedhe malee. Rakkoon takka illee hin jirtu. Maali rakkoo jira siin jee inni? Isummaan gaafatin maaltu jira jettee? Sanirraa dhiisi kaa mirkanii teenya, akka waa isin jidduu jiru kanattuu abbaan fedhee ka ija hin qabnee ulaalee numa arkaa. Siin je'eetiin jiraan, inni humaa naan hin jenne siin je'ee, maaltu jira rakkoo, mee naaf himi kaa. Maali gizee isaan yeroo ta'an bilaashuma obboleessa kiyya naan jette jechuudha. Ilaa ammaa rakkoon isin jidduu dhuftee as mana saahibtitti akkanumatti hin turuuf fedheen, kunis bir waan namarraa gadi hin fudhatamne. Mee maali, naa himi kaa. Maali nama abbaan fedhee bar hiriyaa namatti aanu nama walit dhihaatanii sanumatti himateeti rakkoo wal jidduu fura, jaarsa jaartii wajji jiran tokko akkana adda fagaachuun torbaan guutuu guyyaa halkan lama dhiisi galgala tokko addan bulan jaarsa jaartiin, namni keessattuu akka keessan sanii wal jaalatu. Mee amma rakkoon jirtu maali, mee maaltu mana keetirraa si baase torbaan guutuu as teesse mirkanii teenya? Mana keessan amma dhayxee osoo agartee mana akkasi ifu san ka gaafa ati jirtu akkasi ifu san hin fakkaatu bar. Odoo dhayxee agartee amma akkamitti akkasi duubaa bade ni beeyta. Gaafa asii mana keetti deebite bar akka nama dalagaa haaree mana haaree irraa tolfatu jechuudha. Mee mana keetirraa maaltu si fageesse, rakkoo maali tajaajila si fageessite? Jaarsa jaartii yoo walitti aaranis namumaa jidduu fixaa. Takkaahuu saahibaa si yaamaniitu, takkaahuu hiriyaa si yaamaniituma akkana ja'anii nu jidduu laalaa ja'anii fixanii, mee maali manni wanni mana keetirraa si turse, naa himi kaa, hin callisini. Yaa mirkan keenya, rakkoon namaan jirtu, ol taanaatutu na quufee narratti biraa laallate. Kanumaafin bakka gaa nama na quufe anis maaliin biraa godha jedhee, nama suuqaa fi haaseen jee akkasitti mana isaa dhiisee fi biraa deemeef. Tanaati ammoo an egaa inninis na quufee fuudhee. Anis ka maaliin godha? Anis quufee anis intala xiqqoodha ganaa. Duraan Oromoon jettee mi sagalee heerumaa sagalee dhiiraa baranii sagaleen heerumuu danda'a. Inni niin baradha jee achi deemee adis immoo waa hedduun dubbannu. Mirkanii teenya adda naa baasi kaa akkam ta biraa narra laale yeroo jettu ni agarte moo maali mana fide moo namaa si himi moo viidiyoo si erga moo? Yeroo ammaa gaa beektaa haasinni hedduudhaati. Yeroo ammaa teeknooloojiinis guddattee jirti. Nama wal bira hin jirree wal bira fidaniiti, nama wajjin wal bira hin jirree akka waa wajji rafanii fakkeessanii edit godhanii namaa erguu danda'anii. Namaaf viidiyoo si erge moo namaa si hime moo si ijateetiin arke moo mee akkamii? Naaf hin galle. Ani ta biraan narra laalee goetu. Oltaanaan maa oltaanaa ta biraa sirra laala jee yaadu aniititi. Mee naa himi, akkam? Naaf hin galle ani. Ee, anaatu ija tiyyaan arge, ija tiyyaan. Isaa dhala ni baradha jee torbaan guutuu mana barnootaa citaa amma mana keessaan kophaatii jiraadhaami. Isaa mana barnootaa keessatti kursirra osoo tatta'anii takka itti maxxanii maal jee dhummatuun arge. Kanaafuu ija tiyyaan arge waan ta'eef ani hin galu kana muraa mataa kiyyaa hin galu. Laal, narraa dhiste mirkansiin galchaa fi jinni yoo jettee kan dhuftu taate ammaan tana ulaan sirraa banaa. Lakki, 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 aaddee tiyya, angali siin hin jenne bar. An rakkoo teessa waan jirtuun hubadhaa jeetiin dhufeen siin jee malee angali siin hin jenne. Waa'ee galinsaa maaltu maqaa kaasi? Ganaa ni hunaasoynee huyi, waa'ee galinsaa maaltu maqaa kaasi? Hin galu, ani mana isatti hin galu. Na kuufee innis ta biraa argate, anis ka biraa ammaan argadha. Hin fedhu, bakka hin galu ani. Mee akkam jette isaa mana barnootattiin isaa takka dhungatu itti maxxanu arge? Akkam gaa manni barnootaa biyya kanatti gaa namni hundi useetuma akkana mana barnootaan seenu barattoota maleedha, waardiyyaa qaba karra duraayi. Akkasuma kilaasii keessa, kutaa keessaas barattoota malee namni biraan seenu. Akkamitti dhayxee agarte garuu ati? Mee naaf galchi kaa, isaas yaamee jaartii tiyya jee ol si naqee agarte moo akkami? Mee naaf hin galle. Yeroo takkarra lamarra laal, Rabbiin kiyya waan na jaalatuuf manaa baan na agarsiise waan inni achi keessatti itti jiru. Yeroo takkarra lamarra sadirra waan na jaalatuuf amma manaamni kiyya kijiba inuma hin ta'u, yeroo hunda manaamni kiyya dhugaadha. Kanaafuu manaa baaniin yeroo takkarra lamarra sadirra arge waan hin ta'eef manaamni kiyya dhugaadha. Waanuma itti jiru silaafuu dhiirtii isin waan itti waan takka hogga eegaltan namaa hin himtanii, waan isin akkasin namaa hin himneef Rabbiin na agarsiise. Kanaafuu harkeetiin jira, ija xiyyaa hin arge manaa buka keessatti ija xiyyaan, ija xiyyaan. Dubbiin teessan nama dhibde akkam? Ee, oduu qabda. Ee, oduu qabda ji'iin. Manaaba keetiin agarte? Manaaba ijateetiin takkarra lamarra sadirra yeroo hedduu agarte? Ee, sanuu laal, galgala galgala adda addaa sanuu laal, yeroo yeroodhaan laal irra deddeebi'eetiin arge manaaba. Sayaa mirkanii teenya irra deddeebiseetiin laalee yerootu pause gooteetii rimootaan irra deebistee lallaalte moo akkamitti manaaba keetii tun? Manaabuma keessatti agarte? Akkamitti agartee hoo? Isaa akkam ta'uu agarte? Akkamitti agartee hoo? Dhiisimee, ammallee na yaadachiisin ta manaaba sanii. Osoon taa'ee TV ilaalu jiruutiin, osoon TV taa'ee ilaalu jiruutiin mukee amammoodhee achumaan gachiise. Hoggaan achiin gachiisu isa akkasitti itti maxxanee bira taa'ee dhungatu hunda isiif qabdu hunda argee kan rifadhee lafa utaalee ammallee na yaadachiise manaaba sana, akka waan amma ammaan nu fakkaata. Na yaadachiise waa'ee manaaba sanii. Waan hin ta'e moo? Hangumittiin qaamanaan ta'a, waa takka quban qabu, barateen naa dhufa jeetiin akkasitti taa'ee eeggadha. Mee na dhiiseeti. Agarte jechuudha miti manaabatti? Ee. Ee kaa, manaabatti agarte? Ee, arge, manaabattiin arge. Manaabni kiyya yeroo hunda dhugaadha. Manaabni kiyya kijiban ta'u. Haa, egaa duuba an murtii kana akkaan itti kennu hin beeku. Duuba murtii mee maaltu falagaa haya jechuun gaa manaa baanis akkanuma namarratti murteessuun kun annat ulfaata. Atis manaabni kiyya dhugaadha jette gaa yeroo hundaati, an kijibaas siin hin ju'u. Isin lamaanuu ija mirgaanaaf ija bitaati, akka adda baatanii isin fedhu. Mee gaa furmaanni maal tahuu qaba? Xiyyaa fi ta'isaa amma booda walitti nafne, xiyyaa fi ta'isaa adda ba'uu qofa, waraqaa xiyya naa kennuu qofa. Hay. Amma. Hanganumatti murattee waraqaa tiyya naa kennuu qofa jettee murteessite? Waraqaa kenniifin ja'aanii duuba amma dhaqee ani akkamittiin ja'aan? Tuni jechuun bar murtii akka murtii du'aati. An osoo mana taa'uuti inni ta biraa achi na lallaallatetti naa mamattana. Nan naa gahee jira, waraqaa tiyya qofa akka naa fidu itti naa himi. Laal, dhaamsi mootii sodaannee itti naa himi, waraqaa tiyya qofa akkana yoo obboleessa kiyya taate itti naa himi. Rabbiin hin si qaba. Oh, taayigaa rabbiin illee nan qabiniitiiti, an obboleessuma keeti. Dhugaadha, dhaamsi mootiin sodaanne amma kana jette. Agaa gurbaan kaa bakka asittuu roorrisee huutiti. An dhaqeetiin akka waraqaa ta'e boru ganama fidee si harka kaa'u itti hima. Waraqaa ta'e boru ganama fidee si harka kaa'u qaba. Boru ganama anaatu itti hima, waa takka yaaddeenati sagalii miti 19 heerumtaa. Sagalii miti 19, 109, 1009 heerumta. Sagalii miti 1009 heerumtaa yaa. Homaa an obboleessa kee siif hin jira, boru ganama akka waraqaa ta'e fidee si kennuun godha. Waa takka yaaddeenati. Tanumaan hubadhe jeetiin dhufe bara kaa'ee, rakkoon laaftuu mana isheerraa naman fageessituu jeetiin tanumaan hubadhe jee dhufe. Haaya, markan keenyaan obboleessa sumaan qaba bara ka dhufee na laalu, ka rakkoo tiyya naa hubatu, ka rakkoo tiyya narraa laalu, ka waan hunda naa hubatu, an obboleessa sumaan qaba bara. Akkasitti itti himi gaa, hin dagatina yaa. Ee, dhaqeetiin ja'aan gaalaal micoo manaa baansee agarte waan ati bakka itti qaraatu kolleejjii keessa godhaa jirtu, micoon manaa baansee agartee manaabni isii dhugaadha, kijibaa miti, kanaafuu deemi waraqaa isiidhaa harkarra kaayiif je'eetiin laal amma dhaqee itti kafree loleen itti hima, waa takka ifin yaaddeenati. Namni yoo nama quufe namarra laallata, nama hiika malee. Ammaan dhaqee itti kafra, haa si hiikuu qabaa'u. Ati waa takka yaaddeen nagaan naa taayati si hiikuu qabaa'u. Kaameen illee loliniin akkasillee hin jeeniini. Manaamni kiyya dhugaadhaa argee waraqaa tiyya qofa naa kennu qaba. Waraqaa tiyya fidee naa kennu qaba. Dhiisin, loliniin ittillee hin kafrinii. Dhaqiituma itti himi ati ilaal, ittuma himi ilaal, akkuma dhiira gattaa itti himi malee. Illee loliniin ilaal. Hin loliniin. Yaa maaliin lolaanii miti. Deeqaatiin siin jaa maleedha. Nama akka keessanii wal jaalatu san obsuu hin dandeessu siin beeka. Amma ilaal duruu hin loliniin imaarree jechuun jirta. Irraan kaasu siin beekaati, ammaan manaafni dhugaa eessa jiraanti. Shakkumaati qabdu sheexaanni si fayyadame. Ayyaanii dhaqeetiin itti si hima akkasii hiiku. Mirgaan! Mirgaan! Maali, yaadaan eessa kutte yoo? Asuma na bira jirta? Osuma dhaabbattuu yaadaan kutta? Laal, itti himi, itti lolanii siin jee soosuma itti himi. Lakki, lakki, obboleettii tiyya irratti ta biraa laallatee, inumaa inni kolleejjii keessatti niin baradha jedhee, obboleettiin tiyya kophaa isii mana keessa teessu kolleejjii keessa taa'eetiti innis laa achitti ta biraa irra laallata osoo obboleettiin tiyya mana jirtu, obboleettiin tiyya qacceen bareedduun tun. Lakki, niin lolaa, hin dhiisuu, harkaan itti dabraa'u. Lakki yaa mirgaan keenya, harkaan nutti hin tuqin, harkaan nutti hin tuqin, gurbaa hambaa. Yoo harkaan tuyte yaa biraa dalagaa, nutti hin tuqin. Nutti hin tuqin, ittuma himi ati, waraquma tiyya qofa akkanaa fidu itti himi malee nutti hin tuqin, nutti hin tuqin. Adaraa gaa yaa mirgaan keenya, nutti hin tuqin. Lakki, lakki, harkaan irraan ola, atitti naa dhiis, atitti naa dhiis, ammaan gad deemaa feeti. Ayi, obboleettii tiyya taphataa inni, obboleettii tiyya kaa'ina, obboleettii tiyya ganaa. Itti naa dhiisi ati. Atittuma itti dhiisi ati, bakka amma nagaatti, nagaatti, deemeetiin jira. Aya, nagaatti deem mirgaan keenya, garuu gurbaa namaa nutti hin tuqin. Rabbiin hin si qaba, gurbaa namaa nutti hin tuqin. Haa, waraquma tiyya naa fidu. Deemaa, nagaatti. Haya, deeme, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آه، nagaatti. Iftaan boqonnaan qaba, akka waraqaa sii fide dhufeetiin si laalaaya, waa takka yaaddee waraqaa siif fida. Yoo siif fidu baate anaaf beeka. Haya, mirgaan keenya, nagaatti. Haya. Haya, deem, siin eegaa.